magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya gam tokko du'aa biyya gam tokko cidhaa. Jara hundeen qabnetu hundee nutti godhate jara tuffiyyaafnetu deebi'ee nu tuffate jaratu goojjoo yaa'ee mana biillaa bitate jaratu harree gatee konkolaataa yaabbate jaratu koochoo baasee mataarra nu qubate. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya gam tokko du'aa biyya gam tokko cidhaa. Jaraan namni nu dhumee manni keenya gubate jarri tun jaratamii beeka abbaan hubate jarattii gadi galoo imaanaa sabaa nyaatte jara gantuu salphattuu ilmaan abbaa waakkatte. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya abbaadhaaf du'aa biyya keessummaaf cidhaa. Kajarri biyyaa yaafte meeqa galaanni nyaate meeqa saaraa gammoojjii keessatti lubbuun baate meeqa daarotti galee manni irraa gubate meeqa daarotti dhalee ilmoo wajjiin rakkate meeqa biyyarraa yaa'e jara jalaa baqate dureeyyii teenna meeqa horiin jalaa saamame meeqa ijoolleen qacaleen kichuu karaa haamame. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya abbaadhaaf du'aa biyya keessummaaf cidhaa. Naqarsa foon fixatee lafee namaa caccabsu kaansarii sammuu qabee karaa irraa si maqsu riqicha waraabeyyii gama keenna ceesisu jallataa sariin ormaa saba isaatti leenjisu weellisaa ufii nyaatee ka ormaa sirbisiisu gadhee ilmoo ajjeesee haawwalee iyyisiisu. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya abbaadhaaf du'aa biyya keessummaaf cidhaa. Biyya wallaalaan doofaan aangorratti muudamu biyya hayyuun gameeyyiin qilintootti guuramu biyya ajjeesuu mirgaa awwaallachuu yakkamu biyya oromoon guutuun shororkeessaan shakkamu biyya dhiirri qalamee bineensaa fannifamu biyya kaayyoon dhalootaa karatti hambifamu biyya nama kunuunsaa nama mancaasaa biqiltuun kunuunfamu. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya gam tokko du'aa biyya gam tokko cidhaa. Maarree biyyuma tanaan teenna jennee dhaadanna qe'ee teenna onsinee qe'ee ormaa dhaabbanna baabura jaamaan oofu akkamittiin yaabbanna. Eessa deemtaan hin jiru fudhatee siin qajeela ulema ati isaa murteen deebi'ee si haleela ufii isaa duruu badeessis balleessuu kajeela. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya gam tokko du'aa biyya gam tokko cidhaa. Eessarraa dhufte abboo ati hoo warra kamii asirraa yoo si fuudhe kasi geessu garamii jedhee nama gaafatu fudhatee si maankaata yookiin siin gara galchee qilee gubbaa si gata isa walii yaabbannaan tasa lubbuun si bada lubbuun abbaan tuffate torbeen geettuun mammaaksa abaaramaa yaabbatteen ta'in ilmoo abaarsaa naaf dhaabi jedhii bu'ii miila keetiin imali yoo feete waggaa feetu torbaanin nagaan gali. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya gam tokko du'aa biyya gam tokko cidhaa. Jarri maal balleessite numatu uf dagate gariin diinatti galee saba ufii lagatee gariin kaayoo ummataa mallaqaan sharafate nutu kutaan wal qoodee foonummaa wal waakkate akka sangaa sadiinii nutu addaan baqate numatu kanaaf diinni nu seene hulaa banaa argate numatu lafee ta'ee kokkeetti wal rakkate numatu wal sakaalee galma yaadu hanqate biyya diinni nuuf jaare teenna jedhee abdate. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya abbaadhaaf du'aa biyya keessummaaf cidhaa. Mana keenya gubanii ka ufii ajjeerratu nama keenya qalanii foon isaa affeellatu hayyuu keenya butanii kaan hidhaatti darbatu kaan mallaqaan bitanii kaan qumaaraan taphatu oromoon kana argaa lamuu galeen boqatu. Qeerroo qeerransa qabaa dhiira roorroo qolatu toltu nagaa buufnee walumaan ajjeeranna hamma dubbii uumnee taraa wal affeelanna. Qeerroon koo kana argaa akkamiin galee rafaa leenci jeedalaaf saree jalatti kufuun fafa. Magan biyya sanii biyyattii mana hidhaa biyya gam tokko du'aa biyya gam tokko cidhaa. Walaloon tuni saaxila shiraa fi sharrii isaanii kutaa lammaffaati kutaa tokkoffaa isiniif maxxansee ture. Mee biyya sanirraa isin maal maganfattan ani waan maganfadhe isiniif dhangalaasaa isin dhaggeeffattanii sheer gochuun dadhabinaan dhaamsa kooti. Maarree namni keenya dogoggoraan sirna kana deeggaraa jiru yoo jiraate akka uf baree dammaqee jalaa yaa'uuf shira isaanii saaxillee dhiyeessuun